Ta haadhaati, ilmi ka abbaati, warra akkaabora kana lamaanii jira. Haadhaa fi abbaa rakkoo. Ilma abbaatti gorsee qajeelchee jabeessa. Intala haadhaa qajeelcha. Yoo ati qajeelchuu dhabaatte ma qajeelchuu dhabde jedhee abbaa haadhatti aalata malee ilmee harka fiitiin hin dhahu. Intalti durraa baatee ifiin hin deemtu, ifiin hin baatu, ifiin hin galtu. Addee abbaan hin beekne dhaqxu. Hin dhooggan, dhoogga. Humna hin qaddu, ifirraa nama qabattee hin dandeettu. Yoo ala santi abbaan fedhe qabee itti fayyadame seeri isii waan jiguuf ganaa rakkoo isii waan nama dhaqqabduuf waan kana jedhanii dhooggatan. Gammee isii yoo ala baddu abbaa gatiin duraa baddi, aadaan duraa baddi, kanaaf dhooggan. Seeriin dhooggaa kana lallan. Foora godaana Gujiin loon fooyanii ina ala qubsiisan. Yoo ala qubsiisan san qeerroo keessa qubata. Qeerroo godaanaan nadhiin bira hin jirtu. Qeerricha godaana. Gosee fooraa san aka obboleessa guddaa angatticha malee maandhaalli walii aka hin bulle. Gaafa maandhaa waliin bulchite intalti teet bantii bad gatii intala teetiin baddi jennee lallanna akkanuma.